Kitaaba dubbisuu ni jalqabna, obsa dhabaan kararratti murra. Kitaaba barreessuu jalqabna, obsa dhabaan kararratti murra. Dalagaa takka ni jalqabna, obsa dhabaani kararratti dhaabna. Ispoortii ni jalqabna, obsa dhabaan kararratti dhaabna. Relationshipii ni jalqabna, obsa dhabaan, walii obsuu dhabaan kararratti dhaabna. Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa walitti dadhabdee ni beektaa? Namaa walitti iyyitee ni beektaa? Yoo Ashamaa, ashamaa, daawwattoota kiyya qaqqaalii, bakka jirtan barattuu nagayaa fi guddinaa fi milkaa'inaa fi rahmata rabbii isiniif hawwa. Egaa har'aan tanas mata duree biraatiin, mata duree irra hedduun keenya hanqina qabna bakka tanatti je'ee yaadu wajjiniin dhufe. Of course gaa, akkuma beekame sagantaalee adda addaa keessatti, karaa social media adda addaatiin oggooniif hin dhufe, gaafii isin na gaafattan irraa hin ka'e deebisaa tana isiniif kennuudhaaf dhufee jechuu kiyya. Na wajjin tura haga maayyitti. Ana Su'aad Muktaarii. Egaa har'aan tana maaliin isinii wajjin laaluudhaaf dhufe isinitti fakkaate? Irra hedduun keenya akka hawaasummatti wanni nuti qabnu maali? Rakkinni nuti qabnu maali? Hanqinni nuti qabnu maali? Maal fooyyessuu qabna? Gunaan jettan, kadura dursoo obsa. Obsa. Obsa wanni jedhamu kuni irra hedduun keenya guyyaa guyyaan ni haasofina, itti mari'annaa irratti jechuun irratti haala mari'achaa jira waa'ee obsaa kana. Waan isin ajaa'ibsiisaa. Barataan tokko guunii fi lafaa ka'e wanni inni qaraatii obsaan ittiin deemnee fi obsa hin qabneef. Saniif takkaa kutaa wahitti kutaa muraasa qaratee qara'ee saniin boodan obsa dhabaan qaraatii san dhiisa. Irra hedduun keenya obsa dhabaanii waa hedduu kararratti muraa jirra. Kitaaba dubbisuu ni jalqabna, obsa dhabaan kararratti murra. Kitaaba barreessuu jalqabna, obsa dhabaan kararratti murra. Dalagaa takka ni jalqabna, obsa dhabaanii kararratti dhaabna. Ispoortii ni jalqabna, obsa dhabaan kararratti dhaabna. Relationshipii ni jalqabna, obsa dhabaan, walii obsuu dhabaan kararratti dhaabna. Waa hedduu jalqabna, kararratti dhaabna. Wanni nuti kararratti akka nuti dhaabnu nu godhe maali yoo jettan taate, obsuu dhaba. Yeroo rakkinni tokko dhufe, dhugaadha, rakkinni hin jiru hin jennu, rakkinni ni jira, rakkinni ture, rakkinni ni jira, rakkinni itti fufa. Hoggunii fi waan takka jalqabdee, waan ati jalqabde san guyyuma tokkoof yookaan ji'a tokkoof yookaan ji'a sadiif yookaan ji'a jahaafii miti, hoobii miti. Wanni ati jalqabde, wanni ati jalqabde karaadha, wanni ati jalqabde jiruudha, wanni ati jalqabde waan heegaree tan ta'e jaaraati. Waan jalqabde akka ati tabbaan baane, akka ati karaa dheeraan oofne, akka ati obsaan ittiin fufne wanni si godhu kadura dursoo tokkollee nu hin jiru, obsa dhaba malee. Obsaatu karaa dheeraa nama oofa. Obsaatu waan jalqabde tokko osoonii fi bu'aasaa ammatti hin argin, wanni ammatti bu'aan isaa argamu tokkollee hin jiru obsaan malee. Obboleeyyan kiyya, keessattuu akka hawaasatti anaa fi isin wanni gaaga'ama guddarra nu fidaa jiru, maaliif abaluu dhabne? Maaliif bikka akkanaa tana dhabne? Maaliif intalti tiyya abbaa warraa yookaan jaarsa gaarii dhabde, ilmi kiyya intala gaarii dhabe? Maaliif, maaliif, maaliif jennee gaafiilee hedduu, gaafiilee hedduu if gaafanna. Gaafiileen sun hundinuu namni tabba bahu, tabba dheeraa tokko bahuudhaaf deemu dura obsa fudhatee, obsa qabatee, obsa sinqii isaa godhatee karaa dheeraa deeman. Maaliif jennaan, karaan suni rakkina hedduudhatu irra jira. Karaan suni waraanatu irra jira. Karaa san beelatu irra jira. Karaa san namoota adda addaatiitu si dura dhaabbataa yookaan balaaleffannaa hedduutu si mudata. Karaa ati deemuudhaaf deemtu san namni hundinuu guyyuma tokkotti hogguma sanitti si simatee si wajjin akka inni dhaabbatu eeyida. Warri keessanuu si wajjin dhaabbatuu dhabuun mala. Intala ati fuudhuudhaaf deemtu yoon fi warri keessan si dura dhaabbate, yoo obsan qabaanne, warra keessan amansiisne, intala feetu san, intala itti qalbiin tantee hamilte san, intala waliin karaa dheeraa deeme jettee jalqabuudhaaf deemtu san irraa hafta. Irra hedduun keenya karaa adda addaatitti even bultii ijaaruudhaaf obsan qabnu. Bultii ijaarree sanis tursiifachuudhaaf obsan qabnu. Dalagaa jalqabuudhaaf obsan qabnu. Dalagaa jalqabne san tursiifannee, waan isiin nurraa eeydu, waan isiin nurraa barbaaddu san goonee, kunuunsinee, guddifannee dalagaa saniin tabba bahuudhaaf obsan qabnu. Waan jalqabne hunda keessattuu yoonii fi obsaan ittiin deemne, jiruun addunyaa tuni mataa isittuu mana ispoortiiti. Ispoortii adda addaatu keessa jira. Ispoortii boksiitu jira. Ispoortii adda addaatu keessa jira. Ispoortii fiigichaatu keessa jira. Ispoortiilee tana kan dabartu ati fatanaa tana qormaata kana ka dabartee sadarkaa ammarra jirtu kanarraa sadarkaa itti aantutti, sadarkaa itti aanturraa sadarkaa sanii olitti, bakka dalagaa san teetitti, bakka amma keessa jirtu san keessatti yoo obsitee waan amma dalagutti jirtu san akka gaariitti barattee, qorattee, qo'attee fiixan baatee bakka sanirraa olii argachuu dandeessa. Mindaa sanirraa olii argachuu dandeessa. Position sanirraa olii argachuu dandeessa. Sadarkaa sanirraa olii deemuu dandeessa obsaani garuu. Yoo obsa qabaatteen alatti, obsaan malee karaan kan kee ifa ta'uu hin danda'u. Obsaan malee nam tokkollee fiixa bahuu hin danda'u. Namni obsin bakka barbaadu gahuu hin danda'u. Seenaa takkan isinitti magaaf tokko jedhan, qaalichi tokko osoonii fi lukkuu qabaa. Akka tasaa lukkuun isaa suni, lukkuun inni bitate suni, waan isin ajaa'ibsa dahaba dhalteef lukkuun sun. Lukkuun sun uguunii fi dahaba dhaltu harkatee wanni beeytee ni ifaa miti, dahabni uumama isatti waan ifu uguunii fi argina mannee usee fuudhee kaaye. Saniin booda mee dhiironni kun laata dahaba tahaa jeetiti mana warqiidhaa geessee, mana dahabaa san geessee hogguunii fi qorachiisu dhugumattuu wanni sun dahaba. Haga tokkorraa gurguratee namichi jiruunsaa jijjiiramaa dhufte. Borullee ammallee takka dhaltiif. Ammallee takkitii sanii gurgurata. Iftaanis takka dhalti. Iftaan taanis takka dhalti. Hayi, wanni kun akkami jee namichi bakka taajira magaalittii ta'e beeyte. Garuu haa ta'u booda maal yaades itti dhufee, yaadni tokko, yaada ajaa'ibaa tokkotu itti dhufe. Yaadni itti dhufe maali ni beeytanii? Maaliifin lukkuu tiyya tana iddan taa'ee xillee takka takka ganamuu harkadhee gurguru, maaliifin lukkuu tanumaa qalee xillee keessa jirtu keessaa hin baafannee je'eeti yaade. Hogguunii fi akkas jedhu kaayetiti ablee haaduu bareedduu takka akka gaariitti qoratee dhufee lukkuusaa san gorra'e. Guess what? Hogguu lukkuu gorra'u dahaba hedduu argata isinitti fakkaata? Dahabni keessa hin jiru lukkuu keessa. Maaliif lukkuu san gorra'e? Obsa dhabaan lukkuu san gorra'e. Ilmoon kan guddattu yoo obsitan qofa. Ilmoo teessan guddifachuu yoo hafeetan taate, haga isiin dura dursoo dhalattee atirraa dhiitee nyaata nyaachistee, amen, harma luysistee, xuuxxoo luysistee, irraa dhiitee, irraa kaastee, ol qabdee, gaqqabdee, gamana qabdee, gamas qabdee teessisuudhaaf waa meeqa harkitee teessistee, saniin boodan suuta daaddee gootee, maal gootee, maal gootee, maal gootee, amataa fi waa booda ilmoon tantee kamiilan deemtu sanuu kufaa ka'a. Yoo obsuu baate ilmoon tun automatically remote fudhadheetuma yaaboo ka'ii deemi. Hin jiru obboleessa kiyya, obsitu malee obboleettiiti. Akkuma ilmoo tanteetiif obsitee, ilmoo tantee tana kunuunsitee, amata 18 saafii waan isiin balleessitu tolchitee, gorsitee, kararratti deeffattee, akkanaa miti, akkasii miti, akkanan jedhan, akkas jedhan, akkanan godhan, akkana godhanii, akkatti rafan, akkatti rafanii jettee waa meeqa sirreessitee obsaan ilmoo tantee tana bakka guddoo geessita. Dalagaa teetis akkasumatti obsaan kunuunsita. Eenyummaa tanteetis akkasumatti obsaan kunuunsita. Relationship qabdu, walqunnamtii qabdus obsaan kunuunsita malee guyyuma tokkoo fi halkanuma walitti dhuftanii fi guyyuma walitti dhuftaniin inni sun si baree, isiin sun si bartee, warri sun si baranii hogguma takkaa walii galtanii waliin deemtanii. Obboleeyyan kiyya, obsaan jiruu teenya tana haa hoggannu. Nama obseetu waan guddoo uumuu danda'a. Nama obseetu bakka gurguddoo gahuu danda'a. Nama obseetu jireenya isatti irrattis jiruu gaarii, jiruu mi'ooyituu obsaan bira gahan. Business hedduu wanni khasaareef businessni khasaareetii miti, nuutu obsatti dhabe. Business jalqabdan. Business jalqabdan kana ji'a 3 qofaaf obsuudhaaf of qopheessitanii dhuftan. Business taachaa isaanii irraanfattan. Jaarmaya taachaa isaanii irraanfattan. Jireenyi kuni obsarratti hundaawaa. Jireenyi kuni tasuma baay'ee gammachuunis ittiin fuftu. Maaliif jennaan, gammachuun ni jirti, gaddaa duubarra dhufa. Ni beektan, osoo gammachuu meeqa qabaannu gaddi meeqas nutti dhufee jira. Namni meeqas nurraa wareegamee jira. Namni nurraa du'ee jira. Jiruun addunyaatu wal keessa jirti, gammachuu fi gadda waliin qabattee deemti. Jiruun ati jiraatu tunis, dalagaan ati daleedu fi jireenya ati keessa jirtu tunis, wanni hundinuu kan mijaa'e maaliif rakkinni narra gaha, maaliif wanni kana kun narra gaha jettee xooxifattee yoonii fi hawaan jalqabde san dhiistu taate, obsa dhabdee sumaatu kasaare malee dalagaan hin kasaartu. Dalagaan, injifannoon, milkaa'inni, guddinni kan warroota obseeti. Saniifuu obsi, bakka barbaadde san gahuudhaaf obsi. Arraan tana namni si lolus obsi. Arra homaan beektu boruu ni baratta. Arraan tana yoo qabaataa ta'uu baattes obsi. Qabeenyi kan horamu obsaani. Arraan tana yoo bakka tilmaammatteef san gahuu baattes obsi. Bakka tilmaammatteef san suuta itti deemaadha. Arra, boru, iftaan jechaadha itti dhihaataa deemta. Saniifuu Waan jalqabde takka irratti yoonii fi fatanaan sitti heddummaate, yoonii fi qormaan sitti heddummaate, yoonii fi dhawichi sitti heddummaate, yoonii fi wanni ati jalqabde sun sii galuu didde, yoonii fi wanni ati itti deemtu sun, biizinasni ati harkaa qabdu sun akka ati barbaaddetti sii deemuu dadhabe, yoonii fi waan jalqabde takka fiixa baasuu dadhabde, yoonii fi har'arree borullee akka barbaaddu sanitti bifa barbaaddu sanii fi haala barbaaddu sanii fi maallaqa barbaaddu sanillee irraa argachuu baate, obsi. Step takka if dura deemi obsaan. Obsi, step itti aantu deemi. Maaliif jennaan, maayii irratti namni obse bakka barbaadeef bakka itti tilmaammate san bira gahuunsaa dirqama waan ta'eef, obsa uffadhu, obsa nyaadhu, obsaan jiraadhu, jiraadhu, horii buli.